Yoo arme. Dikattee kormaku. Dikaddeera kunoo. Nyaadhu maali? Maali narra moomaa keessaan qabdaa? Nyaadhu malee? Feerme nagaa. Inni gee azira nyaadhu siin jedhe. Yeroo mana barumsaatti geera gara mana barumsaan deema. Korma koo. Tole. Qaxee koo adaraa jabaadhu barumsa keenaa adeeli. Waaqayyoon galanna ga'u abbaa malee si guddisee yoonaa si geeffadheera. Galanni isaan badin. Nagaan na oli. Tole garbicha ko tole korma ko tole. Adaraa akkasitti hin barfanne yeroon deemi. Maalinni feenatiin mataa amma miillaatti ilaalte hoo bittaa kee jala galchuu yaadde? Ani isuma isheen dhiirattiin isinneetuma dhiba. Isheen eenyuun obseete moo pilaaneetii biraarra waan jiraachaa jirtu itti fakkaate attam nama gubdi sinnichoon kun. Duula feenatirraa jaalalattu si qabe akka hin taane. Jaalala maaliiti? Waan an barbaade argachuutu na gammachiisa malee. Feenatiin akka shamarran seenaatti hin ilaalin. Isheen nama qoosaanatti hin fakkaattuuti. Isa hin ilaalla. Ana duulaa jala. Feeneen mideeti duudaan iyyuu nawwaatti. Abbaa kooti fiildi jijjiirrattee silayyuu isa siif wayya ture. Maal seete osoo shamarran baay'ee kofalchiisuu dandeesse sirratti waltumuun siin jedhama. Acha abboo afaan kee qabi. Ani qarshiidhaan waan barbaade hunda argachuu nan danda'a. Qarshiin siree gaarii siif bituu danda'a garuu irriba gaarii siif bituu hin danda'u. Atis jaalalatti amani utuu jaalalatti amantee natti tola. Jaalala gowwaa hin ta'in. Taa'ina ilaali feenetti yeroo dhiyootti akka koo keessa seenti. Maaliin ka'e qoosaa kee achi dhiisiti. Taa'e jennaan hin taa'e maalan godhe galati nama hudduu koobanii dhuufuudha jedhan. Bolees kitaaba si harka jiru kana kenname nan ilaala. Raakonooti achirraa fuudhii ilaali. Waaw kitaabni ushuu afaan Oromoon barreeffamuu isaatti baay'een gammade. Boleessu gammaduu qofa miti kaa kitadhu bal'inaan dubbisi malee waa'ee ushuu bal'inaan sirriitti barataa. Tole rakkoon qabu nan bitadha. Leenjisaan kun magaalaa kana keessa jira naan jedhan attam beektaati waliin na barsiisuu dandeessa. Kana waan guddaa goote singeessa ati garuu waan dandeessu hojjettu sitti fakkaata attam ofitti ni amanta. Maalinni hincima moo? Hincimaa maalin hincimaan dafqa sirraa kuta malee fiigicha utaalcha kiriphaa ofirraa ittisuu rukutuu maalin sitti himaa silaa ispiriitii isa jedhan tokko immoo dhiis lubbuu sitti mi'eessa. Haa ta'u dhageessi maaloo anis akkasiin barbaadan. Lakkii yaabe wantichi mannoo baay'ee barbaada. Maaliin mannooni? Uttaara nyaata hin beektu yeetimmoo.
kitaaba kanarraa kan dubbisetti yaadni isaa waan cimanatti hin fakkaatu. Kanaafuu ati nageessi maaloo ani bushuu kana baradhee jijjiiramuun barbaada. Kana waan guddaa gooteere singeessa. Utuu haasofnu haasaa kee dammaan qabsi. Ati garuu maaliif barachuu jalqabdee addaan kuttee? Marsaa tokkoffaa baradhee saqii keelloo fudheen maatiin koo sumaan xumurame jedhanii na dhiisisan. Maatii kee amansiiftee utuu itti fuftee natti tola wajjiniin baranna. Walaa barruqa Nataan jedhama. Tole Boonaan jedhama. Bakka kamii dhufte reeti? Ani haati koo baadiyyaadhaa gara magaalaa Gimbiitti galle. Maatiin koo harka qalleessadha. Yeroo boqonnaa koo kunoo akkuma ilaaltu kitaabota kana gurguree ittiin of gargaareen of jiraachisa. Ati hoo? Haalli jireenya kee baay'ee hawwataa fi kan namatti toludha. Amma magaalaa kanatti dhaladhee guddadhe. Maatiin koo hojjettoota mootummaadha. Hayyeen gaafa kitaabota kana galchitee jettu dhufeen bakka mana leenjichaa sitti agarsiisa. Tole. Dhala ta'uu hin goone. Jedhee nagaatti. Jedhee nagaatti. Armee. Oo garbicha. Waan si gaafadhe deemsi soraadhe. Erga yommuu sodaachuu jalqabde moo baachuu jalqabdee gurbaa maal ture ijaa? Ilaa Armee. Hiriyoonni koo baay'een wushuu baratu. Anis utuun baradhee qaama koo kana jabeeffadhee nan hawwan ture. Maal godhu garuu dhaabatti haammaatu malee. Dhalako jireenya mana kana keessaa beekta. Kunoo qaala'insi jireenyaas dabalaa jira. Kunoo waan afaan itti deeffannu yoo dhibaa jira. Maaf osoo beektu garaa kun naraas dhalako. Armee. Humna kee wallaalee miti. Hawwiiwwan sitti madde malee. Adaraa kee natti mufatin. Maalaan sitti mufadha. Egaa akka goonu egar leenjisaa ispoortichaa natti agarsiiftaati. Dhaqqeen jilba isaatti illee ta'u kufii akka inni tola si barsiisu kadhadhaati. Ilaa Armee. Isa kanatti waan tokko iyyuu hin dhiphatin. An kitaabotan gurguru irraa galiin argadhu keessaa ittiin of barsiisuudhaaf nan danda'a murteesseera. Kanaaf wanti kun sin dhibbisin. Ilaamee lataako wanta si gorfadhu keessa. Ispoortii jettee barumsa kee akka tina jalaa gufattu hin barbaadu. Ispoortii barumsa kees wal madaalchisiiti waliin adeemsisi. Tole Armee. Waan hundumaayyuu akka ati jettetti wal madaalchiseen adeemsisa. Homaa tokkottuu hin dhiphatinati. Tole kolmako, tole garbichako. Armee. Toko. Mukaa'in kaa jedhi. Tole Gara hojiin deema. Tole. Adaraan dhiisifatiin gurbaa. Yaa Waaqa. Dachee kanarratti iyyeessa sooressa suma tuume. Dhala namaa keessatti sawwii kan uume suma. Yaa Waaqa. Araddaarraa qotadhee hin qabu. Dallaa keessa horii hin qabu. Giibii keessaa maallaqa hin qabu. Kan koo firri fagoof dhiyoosuma. Yaa Waaqa abdiif abdannaan gosuma qofa. Yaa Waaqa ir'uu mucaa kootii naaf oolchi. Yaa gooftaa leeyyoo na oolchi. Kana sitti laxxafuu dhaqe hojiin qabanii kana sitti fincaa'u saree qofaadha. Maal jechuudha gaa ani bokokeen du'aare sitti fincaa'u bokokeen du'aare. Har'aaf egaa saree wanta. Ali sareen uumama rabbiidhaam. Maal? Sareen uumama rabbiidhaam. Nama saree nan du'aare bokokeen fincaa'e.
Sena. Ora. Instructor lammiin jedhama. Bakka gara wiiltuu leenjii wishuu waan ofii nagaan dhuftanii bona akkam naguma badde. Maaster, ispoortii maatii kootu na dhiisise. Har'a immoo obboleessa kanatu wishuu barachuun barbaada naan jennaan obboleessa kana. Namatti tola. Obboleessa koo maarree wishuu akka barattuuf maaltu si kakaase? Jalqabuma irratti maqaan koo Lataayi kan jedhama. As kanan dhufe maatii koo wajjiniin baadiyyaadhaa gara magaalaa Gimbiitti ergaa galle xiqqoo bubbulleera. Haaluma kanaan jireenya mo'achuuf jecha yeroo barnootaan alatti kitaabota naannessee gurguru. Bultii keessa kitaabota osoo gurguruu kitaaba wushuu ammayyaa jedhu argee dubbiseetan wushuu kana barachuudhaaf fedhiin keessa koo bule. Kitaaba wushuu ammayyaa jedhu kanas akka ati barreessite boonaan naaf ibsee gara mana leenjii kana na fide. Baay'ee namatti tola. Dhugaadha. Anis kitaaba wushuu ammayyaa jedhu kana kanaan afaan Oromoodhaan qopheessee fi dhaloonni qubee afaan isaanii afaan Oromoodhaan dubbisanii hubatanii maarshaal artii kana isaaniif galee akka isaan hojjetaniif jedhee. Atis ispoortii kana barachuudhaaf murteessuun kee baay'ee gaariidha. Nuyis akka mana leenjii kanaatti gama keenyaan ogummaa barbaachisaa naamusa waliin hamma xumuraatti isin hidhachiisuudhaaf qophiidha. Gaariidha. Harree yoo birraa kaasee leenjii eegaluudha. Guyyaa borii irraa eegaltee leenjiitti fufuu dandeessa. Tole maaster, galatooma. Baay'ee gaariidha. Boona atis utuu ispoortii kanatti deebitee hojjettee amma sadarkaa gurraachaatti bilaak beeltiitti baadhattee xumurte maatii kee amansiistee natti tola. Tole maaster. Jabaataa. Nagaatti. Nagara miti duula amma taphichiin gaana dabarsi. La shamarran afaan tolaadhaan akka kanatti yommuu dubbatan natti tola. Ani immoo utuuti karaanaan geesse natti tola. Ati gaaffii koof deebiinaaf kenne malee biyya yuusii dhanga. Inni abjuu guyyaadha. Asaadha marsee goote. Koo qofa si godhachuun barbaada jettee onnee koo waan salphaatti argattu sitti fakkaata. Feenit wanta barbaade siif godha. Ati toleenaaf jedhe malee. Nama akka kee qarshiitti amanuuf yoomiyyuu harka hin kennu. Namummaa ofitti hawwatu hin qabdu. Akkasiin jechuu kootti dhiifama. Qarshiin addunyaa kana irratti waan feete siif gooti. Ati akkamitti kun sitti mul'atu dammaqi malee. Angaruu jaalalatu dursuu qaba jedhee namana. Na dabarsi amma. Darbatamtu wayidha. Maal jetti amma kun amma isheetti gaa haasaa jirti. Waan akka laayyootti ishee dhiisu itti fakkaateera. Kana booda akka gaaddiduutti ishee adamsee jireenya itti hadheessa. Na agarti yoon ishee dhiise. Ajaa'iba! Haadha lafa dargaggeetti matti deebite. Si waa'ee dargaggooma koo duriis beekta egaa maalaan sitti hima dargaggeessi bahe akka inni irratti waltumaa ture hin beekta isheellee bareechitee beekta. Moo haadha koo jajjee duute amma isa dhiibdanitti neerumtu. Adabadu namicha nan ala mana keessa bakkee fiiguun barbaade maali kun hin jedheen. Siif jedheen malee kan koo sireerra gangalatti isheen maal fakkaattu sitti hafe nyaata wallaalte. Amma gaa firan qabdu dhirsan qabdu wette garaanee baruu barbaadaa jirtai. Si amma qeerroo akka feerroon manaa qaba. Adaraala taan koo ushuu barataara akka dheebiyyoo kana nyaachifne sii sodaadha. Dubbii nama guddaa keessa immoo ijoollee maaltu fide? Adabadhu kaa adabadhu. Sitti hafe siifan jedhe. Akkasii. Sitti hafe. Si
immoo beekta egaa akka inni lafa dhiiraatti biyya isaa fedhee wareegame malee akka mana farsoof mana raqee mandararatu jooru miti kan inni wareegama ishee kanas bareechitee beekta. Amma ni du'e duuti biyyoo kana. Maali biyyoo nyaadhu? Maali kun? Siyaa dabarsu. Maal balaafamaan kun hin jedhe? Duulaani daree kooti. Amalli isaa garuu nama maashaalaatii baratu hin fakkaatu. Jabina qaama isaa kanatti buna amsatti dabalatee garuu gaarii ture. Maal seeti? Duulaan mana leenjii kana keessatti ga'umsa olaanaa qaba. Garuu hanqina naamusaa waan qabuuf namoota wajjin waliif hin galu. Akka kanatti immoo miila waan fageeffatu natti hin fakkaatu. Maatii isaan gorsanii yookiis firoonni isaa hoo deemataa jabaata. Kun gorsa maalii dhagaa? Gafarsa wayiidha hojii. Duulaa maatii isaa biyya hambaa jiraatu. Qarshii isaan achii dafqanii erganii fi inni asii ittiin bashannan. Iccitiin jireenyaa waan galeef natti hin fakkaatu. Yoosoo gurbaa doolaariitu mooraan isaa afuufinaan jedhe. Akka silatti wanti si gorsu yoo jiraate duulaa waliin kallattii kamiinuu walitti hin bu'in. Isarraa ilaalumatti fagaatti. Obboleessa yoomani yaa isaa dhaqqatteeti hanuu jireenya mo'achuuf an gurgura. Maalumaafuu of eeggachuun hin badu jedheen. Galatoomi boona qalbii qabeessa namaa. Sini amma moo biyya keessa bartee ushuun baradha jettee olii xaxxaay amma geessu wallaalteetta natti fakkaata. Duula ushuu yoon baradhe maal qaba amma honga'ummaa na caalaatti namni beeku na tilmaamuu hin dandeessu. Inni illee rakkoo hin qabu waan hojjechuusaa hin dandeenya jalqabuu keetu na gaddisiisa malee. Jecha amalee nama cabsu akkasiisirraa hin eeguun ture maalumaafuu garuu ilaalcha keessa reeffadha. Dhugaasaa sitti himu namoonni akka kee humna isaanii malee olii xatan dhumni isaanii salphina. Adurree yoomiyyuu leencan taatu. Si gala? Yaada keef galatoomi kaayyoo koo anatu beeka. Adurrees leencas miti ani namadha nama kabajamaa. Lata biyya kana keessa eenyu tokkollee namni ana caaltu hin jirtu. Kanaaf atis hubadhuutii na kabaji. Duula shakkin ani nama kabaja namaa beeku maalumaafuu garuu barcuma kabajaa abbaatuuf jala baata. Maal jechuu barbaaddee akka jaarsa mammaaksa baay'iftan? Yoo ati of kabajje namoonni biroon si kabaju jechuu barbaade akkuma kabajamuu feetu atis nama kabaji. Isa mammaaksa kee achi mana barumsaatti geessi. Goonni asii ana ta'u garuu hin dagatin. Mucaa biyya ittiin qabamin namoota sammuu murruusaatti waan hundumtuu mismaara fakkaata. Namoota corgoggoo itti muufanii. Nama gaddisiisa. Duudhaa sirna gadaa dhaqatee akkasuma afuufuunsa kun waa'ee waan rakkisaa. Akkasi wanti si gorsu tokko yoo jiraate ispoortii kana xiiqiidhaan hojjetuu fi eenyummaa keetti argisiisi. Kun waan hin oolledha. Ergaa mana eeganii sareef qoricha ta'uu jedha. Feenat, nagaa keedha? Nagaa koo dhalate. Marra moo isaa asirra dhufte? Akkati kitaaba gurgurtuu hin beekun ture. Yeroo akkuma agartu yeroo boqonnaa koo kitaabota gurgureen ittiin of gargaareen of jiraachisa. Harkiin hojjetanii nyaatanii akkuma jedhan sana. Maatiin si deeggaran jiran immoo? Jiru garuu harka qalleeyyiidha. Maal seeti dargaggoonni baay'een utuu waan humna isaanii hojjetanii
of gargaaranii of barsiisuu danda'anii barnoota addaan kutuun jireenya akkasumaan jiraatu. Anis sababa tokko malee hojjedhee of barsiisuun filadhe. Homaami akka kanatti hojjettee of barsiisuun kee waan dinqiidha dhugaa. Handaree keessatti yeroon si argu nama kaayyoo akkasii cimaa qabu hin seene garuu maaliif namatti hin dhiyaatu? Nan saalfadha. Keessattuu ijoollummaa koo irraa kaasee shamarranii immoo baay'een sodaadha. Ammaan booda akkasii namatti dhiyaatu. Haa ta'u kaa kitaaba akkamii barbaadde? Asoosama jaalalaa argachuu hin danda'u? Asoosama jaalalaa. Jira malee attam? Jaalallis qabee jira jechuudha? Ammaafillee yoo jaalalaa keessa hin seenne garuu seenaa jaalalaa bu'aa baay'inni qabu dubbisee gochuuf jedhee. Kunis gaariidha. Garuu dargaggeessi gimbii feenatiin attamtii hin agarre? Dargaggoonni seenaa jaalalaa naaf dhiyeessan danuudha. Ta'us hankaayyoon koo yeroo kanatti barumsa kootti jabaachuudha. Maal sitti fakkaata? Dhugaa yaada eebbifamaadha. Akkasumatti itti fufi malee. Kitaaba kanaaf kennuu dagatte moo? Dhiifama. Haasaadhaa hin afaan si gosseemti. Kitaabni waadaan cabe jedhu kun asoosama seenaa jaalalaa gaarii qabudha. Hankanan siif fila. Suuta jedhee dubbisi. Akka irraa barattu immoo abdiin qaba. Galatoon bor mana barnootaatti fayyadamu. Tole maamilummaan kee cimee itti fufuka. Mee dura amala kee sirriitti ilaala. Waa'ee malaadhiis sanurraa fi kan biroof geenya. Kan of jajuun dogoggoru jedhame jedhika. Jedhika nagaatti. Abbaa kana! Maali kun? Naatitii machooftuu nana. Maala? Suuraan dhaabbachaa deemtaati. Maala dhalata kanarra baane goggoosutu xinnaannaan bishaanitti nattaa? Si! Laata! Yeelata! Si deemee nanu! Sittaa deemu barri. Machooftuu wayiidha. Maal kun salphoo? Ammaa billee siin deema deebi'een siin dhufa akkatti na jaallattu beekanu. Beeka akkatti na jaallattu. Amma egaatis dhiira. Eebba dhiira. Anis foonii ol nadgashaate xeerii. Feenet kitaabaan isii filee sanaa attam hin jaallanne? Dhugaadha. Seenaa jaalalaa mi'aawaadha. Itti gammadeera. Maarree walaloolatti inni moodaadhaaf barreessite naaf hin dubbistu? Gammachuudhaan natti tolaan siif dubbisa. Garuu atis walaloonni monaallattuudhaan barreesse naaf dubbisuu qabda. Walaloo sana siif dubbisuu kootti akka malee hin gammada. Jalqabi kaa. Akkamiin siif ibsuu, maaliin sitti odeessu, akkamiin mul'isu, maal godhee addeessu. Siin akkan barbaadu dhiitee naa bariitu, waa'ee kee akkan yaadu, dhukkuba kee yaadu. Oolmaan irraa qabdaa, oolmaa gatii jabaa, gatii oolmaa keetii jaalala, qulqulluu onnee irraa siif qaba. Maaliif daddafii naaf dubbisi malee? Tole bareedduu uumamaa yaa qalbii qabeettii. Gati jabeettii koo warqeedhaa fi meetii hirmaattuu rakkoo koo qabbana jireenyaa gaafa rakkoo sanaa na bira dhaabbattee naaf taate jireenyaa. Walitti dhufeenyi keessan kun baay'ee cimaa jira. Maal inni akkas wal ho'isuun kun? Dula, nagaan hundumtuu. Walitti dhufeenyi keenya maaliif si hoksisaa Dula? Feenet, gaaffii jaalalaan siif dhiyeessitti balbala cufatte lataadhaaf onnee kee waan banti natti fakkaata. Kun immoo eebicha caalaa hadhaa. Dula, haati hattuun intala namantuuf jedhan shamarran tokkoof dargaggeessi tokko jaalalaaf qofa walitti hin dhiyaatan. Atis wanta nama hin dhiphisne kanatti utuu hin dhiphattu ta'e natti tola. Isa si qareetu nama roode yoomiyyuu na goyyomsuu hin dandeessan.
garaan si haa cituga ani filataan jaalala ho'aadhaan qabamneerra atis kana hubattee osoo nu qoccoluu dhiistee beessadha. Anaan barnoota kaayyoo maleeti maarree jinnii jinkaa jettee sababa meeqa tarreessite gaaffii jaalalaan siif dhiyeesse kubbiste ani immoo lataa akkati jaallattu siif hin eeyyamu. Heeyyama keessi gaafachaan jiru murtoo kon si beeksisaa jira malee dhaga'uun immoo ga'ee keeti. Siifuu jennaan siiquu jette carraa siif kennameetitu fayyadamtee gaariidha lata atis utuu oli miidhatu ta'e gaariidha yaandii koo irraa turii amma ta'uu baannaan bakkoo biraa keessa seenta ani aariin koo akka ibidda lafa oonaatti qabateedha eenyuyyuu nan dhaabu. Feenat xiiqiidhaaf jettee anifati jaalalee akka taanetti duulaatti muungee dogoggoradha. Lata duulaaf jaalala keenya haala kanaan ibsuun koo dogoggora ta'uu malas garuu si jaallachuun koo dhugaadha na hubadhu. Umurii keenya kanatti jaalala eegaluun akka ibiddaan taphachuudha. Feenat anifati barattootadha. Karaa dheeraatu nu fuuldura jira. Kanaaf ejjennoon kee sirrii natti hin fakkaatu. Sirriitti yaadi. Lata ani duulaa naafsisuudhaaf osoo hin taane jaalalli kee erga keessa kootti ta'e oolee bubbuleera adaraa kee na hubadhu. Rifattees narraa hin fagaatu akkuma duriitti natti dhiyaadhu jaalalli immoo kennaa rabbii. Ani jaalala yoon hin beekneyyuu garuu kitaabotarraa akkan dubbisetti jaalalli bu'aa bayii guddaa qaba. Ani immoo yeroo kanatti jaalala eegaluudhaaf qophii miti. Kaayyoo koos gufachiisuu hin fedha. Jaalala obbolummaa garuu baay'ee si jaalladha. Lata anis akkuma kee jaalalaaf haaraadha garuu wal hubachuudhaan waliif obsuudhaan kaayyoo keenya osoo hin dagatin farda jaalalaa waliin kooruu dandeenya. Maaligaa hin sodaatin rakkinni hin darba jaalalli keenya immoo anniisaa kaayyoo keenyaa milkeessuuf itti fayyadamuu dandeenya. Feenat simboon miidhagina kee akka daraaraan kanniisa ofitti harkisu anaanis ofitti na hawwata. Sin jaalladha. Atis guyyaa rakkoof gidiraatti jabaattee jaalala keenya itti fufsiisuudhaaf kutannoo akka qabdu naaf mirkaneessi malee ani dammaam bishaan hin jedhu. Gubaaf qabbanaa roobaa fi caama jireenya keessatti yoomiyyuu akkan si jaalladhuuf siifan mirkaneessa. Addunyaa kanarra nama si jaallatu dhibbatu jira yoo ta'e ani isaan keessaa tokkodha. Addunyaa kanarra nama si jaallatu 10tu jira yoo ta'e ani isa duraati. Addunyaa kanarra nama si jaallatu tokko qofa yoo ta'e inni anadha. Addunyaa kanarra namni si jaallatu hin jiru yoo ta'e kan lubbuudhaan hin jiru jechuudha. Kanan dubbisarraa jecha kanaan na yaadatu. Garaan si haa cituga ani filataan jaalala ho'aadhaan qabamneerra atis kana hubattee osoo nu qoccoluu dhiistee beessadha. Heeyyama keessi gaafachaan jiru murtoo kon si beeksisaa jira malee dhaga'uun immoo ga'ee keeti. Duula haati jechuun intala namantuu jedhan.
mana leenjii kana keessatti kana deddeebi'ee yeroo baay'ee Dula barattoota walii wajjin hojjetu kana kabajuu fi jaallachuudhaan walii wajjin hojjechuu qabdu. Dhala geessamni ispoortiin kan inni nu barsiisu wal kabajuudha, wal jaallachuudha. Amala kee kana fooyyeffachuu danda'uu qabdu. Sigala an kanarraa hafee nama miidhuu hin qabdu. Dhala gaartamni amma gara leenjitti deebi'u. Tafi. Dula dhuguma isaasitti muuf baay'ee kan si jaalladhu beekta. Mana leenjii kana keessattis hirmaannaan geessu guddaadha. Garuu naamusi kee bultiidhaa gara bultiitti sadarkaa yaaddeessaa adda gaati. Akka leenjisaa tokkotti wanti si gorsu jiraatu. Ati dargaggeessa sichitti jabaattee hojjettee iddoo guddaa geessu biyya kee maqaa gaariidhaan dhoofsisuu dandeessuuf gama ispoortii maarshaal kanaafuu naamusa kee sirreeffadhu. Naamusaan of ijaara. Amala kee qajeelchaa. Namoota wajjin walii galaa kabaja namootaas baraa turee. Ammas gosa gargaraa maalla dhibdeedha. Seera ispoortii waan hin taane lataa irratti raawwatteef ni adabama. Har'aa kaastee mana leenjii kana keessa turuu dandeessu. Kan ammoo kan ofirratti fidee sidha. Kanaaf yeroo garaa garaa irra deddeebinee si gorsaa si akeekkachiisaa turre. Har'aan jalqabdee uffata kee fudhadhuutii mana leenjii kana keessaa deemi. Hamma amala kee jijjiirrattutti amma of sirreessitee naamusa godhattutti mana leenjii kana keessa gonkumaa turuu hin dandeessu. Kanaafuu uffata kee jijjiirradhu guwaantii kana ofirraa baasiitii karaa nagaa. Arbe, bishaan naa fidime. Galtee ilma koo. Galeera. Tola siin fida. Wai! Baraanoo jeef! Nambad! Maal inni maal taate? Nambad! Namasi tume! Arme tasgabbaayi. In kuftee moo natti mi maalan tasgabbaa? Nanjam! Obsi. Nanjam bishaan keessa. Tasgabbaayi taa'e sitti nima. Ati taa'e malee natti mi maalan taa'e? Asumti taa'e. Tasgabbaayi sitti nima. Maali kun gurbaa? Laarme mana ispoortii keessattidha. Kan inni akkas ta'e wal dorgommii keessattidha. Ispoortii keessatti miidhamuun waanuma jirudha. Damma nyaachuuf ciniinaa kanniisaa obsuun dirqamadha. Jireenya keessatti kufuun akkuma jiru ka'uunis jira waan ta'eef. Nambari gaafan ispoortii kana dhiisisiin jedhe ana tamaadha. Barumsa kee baradhu ispoortii kana dhiisii siin jedhennaan na didde. Maal taa'iyyummaa keenya qabannee nagaa keenya yoo jiraanne kuni isa haala sirraa qabudha malee kun akka ati dorgommii biyya eessaatiin ni nama jeesu. Lubbuu kee baasu malee maal tafi of agarteetti ammati. Arme kun ammanatti waan dhaadeffamu miti. Wal dorgommii irratti akkas ta'e kanaafuu kanatti hin dhiphatinati. Ija naafettiin dubbaa obboleessaa bulfoofteedhaan eenyu abbaa keeti kan akkas godhe quuftuun gurbaa. Amma nagee sirraa deebisaati ani yoo fi kooti. Arme wal dorgommichi seeraaf dambii mataa isaa qaba. Wal dorgommii naan hin jedhin abaluu isaanatti miisii hin jedhe. Na dhaggeeffadhu gaa. Nambade. Garuu seera wal dorgommii sana cabsuudhaan kan namiidhe duulaadha mucaa obbo Hundumaa. Isaa quufaan bara. Ilma hiyyeessaati jedhee si'a cuucuu isaati amma yaada isaa
isaa bukkee dhageetti maafiyan iyyuu afachu nambari obsi armee ko dhiisati anuu jabaadhe shaagaleen ofirraa kutaa qallattu yoo mormi mataa ba'an dadhabduu jedhani nan tura malee nan uraa itti boombiin si amma lubbuun kee baatutti taa'ee sin eegwan dhagee warra isaatti madha malee mana warra isaa iyyaafadhe dhageetti siima malee akka kanatti taa'ee sin ilaalu haala kooti eenyutti himta duulaa maatiin isaa biyyaan baa jiraatu kanaafuu ati dhiisati isa kaa quufaan baraachi taa'ee birriin ergamaaf siimmoo ilma hiyyeessaati jedhee si hacuuca ammas duutuutiin si ilaala waansa arme obsi jireenya akka haadhaa gara laafetti miti anis jabaadhee rakkina kana keessaa si baasuun qaba jabaadhee wallaansoo itti qabuun qaba malee duubatti deebi'uun qabu kanaafuu waan tokkotti yoo ati hin dhiphatin adaraa ispoortii majattu kana dhiisii barnoota kee seeraan naa hordofi tolee arme barnootas ispoortiis waan hunduma isaayyuu akkaataa ta'uun wal madaalchiseen wal duukaa adeemsisa kanaaf wantoota kanatti ati ufumaa yaada kee hin dhiphisin borummoo harkii dabaree wal liqaa akkuma jedhan akka kanatti akka namni akkan rakkina kana keessaa si baasu amani tolee ilma koo ergati murteeffatte maalan godha harka koo kana garaa koo qulqulluu kana waaqatti ol qabee waaqayyo akkasii eeguuf sii kadhadha malee rabbi si naaf tiksu maalan godha tolee arme akkan sin qaanesine waadaan siif gala jabaadhati waan tokkoyyuu yaaddoo hin qabaatin kaya maciisimee na jalaa dadhabdeerta kayi ciisi tolee hello feenogo nagaadhani har'a waan xinnoo na dhukkubee mana barumsaa dhufuu hin dandeenye bor wal agarraan amma xinnoo natti fooyyeera bor nan dhufa bor wal agarraa achumatti jedhi nagaan naa turi tole bareeddu ko jedhi dubbistay sini yoon siif hin godhute ani duulaa miti gaafa an si dhiise ati koo nan deenye ani moo maalan si godhe mana ispoortiiti badii keetiin ari'amte kanaafuu burraa karrayyuu hin jedhin sababii keetiif hin ari'ame utuutiin ani morkattu ta'e silaa seeree eegeen taphadhan ture seeraan taphattee akkana hin injifanne beekta jechuudha ansi miti kan akka keetii shan walirra hin tuulu eenyuun na seete dula utuu akkas ta'e seera eddee falmatta turte dula wal beennaa kanaafuu ofuma lafa duwwaa irratti koo cabbariin awwaara hin kaasin lata mana ispoortiitiisiif jedheen ari'ame mana barumsaatii immoo sababii keef jedhee ari'amuun barbaadu kanaaf anaafati bakkeetti dubbanna maal akkan si godhu immoo in agartaa sin agarsiisa yoo dabattee teessisii wayya si miidhattee yaaddee miidhamuunis jira baay'ee of hin tuulimme of tuulaa wayi amma ati feenititti dhiyaachuu dhiistutti mataa kee irraan bu'u ana wajjin nagaamuu barbaada taanaan amma waqti kun dachee kanarraa fagaatu feenetirraa fagaadhu rakkoon kee amma reefu naaf gale sababa feenessi diddee anaaf tole jettee inaaffaadhaan akkas afuufamte jechuudhaati eeyyeen feenes kan kooti kanaaf ishee biratti ija kootiin si arguu hin barbaadu dhageessa si diddeetti biti hingaa afaan oromoodhaan sin barbaadu jettee sitti himteetti anaaf immoo tole naaf jette gubadhee gaa akeekkachiisa xumura feenetirraa fagaadhuudha ta'uu baannaan sin gombisaan
Feenat. Ushuu akka barachaa turteen hin beeku. Cimtuudha jechuudhaati. Lata sitti nimne malee ushuudhaan saqqii diimaan qaba. Maaliif hin hojjetu ture? Shamarran baay'ee ispoortiin hojjetanii kophaa kootiin dhiise. Maal egaa kilabii keenyatti dabalamiiti kottu hojjedhu malee shamarran baay'ee nu barbaachisu. Dhugaa kee jetti ulfaatinni kos baay'ee dabalaa jira dhufeen socho'a malee. Kottu malee. Maarree keessummaa wajjin wal nu barsiisi. Tole maastarii baga nagaan nu eddanii Feenat jedhamti. Kanaan dura bakka biraatti ushuu hojjechaa turte. Ammas kilabii keenyatti dabalamtee hojjechuudhaaf fedhii qabdi. Kanaaf ani gara mana leenjii kanaatti fide. Baay'ee namatti tola Feenat. Shamarran ispoortii keessatti hirmaachuun isaanii baay'ee beekamu. Nus akka kilabii keenyaatti hirmaannaa shamarranii baay'ee jajjabeessina. Atis immoo nu wajjin taatee hirmaannaa shamarranii kan ol kaastannee akka magaalaa Gimbiitti yoo fudhattee ilaaltee shamarranii hirmaannaa isaan ispoortii keessatti qaban baay'ee gadi bu'aadha. Kanaafuu ushuu keetti sitti gammannaa waliin taanee hirmaannaa shamarranii kana gama ispoortii maarshaal artiidhaan isa akka guddisnu immoo abjii guddaa qaba. Magaalaa gaafata. Eeyyan maaster shamarran gosa ispoortii adda addaa keessatti hirmaachuudhaan dorgomtoota ta'uu qabna. Anis hiriyoottan koo dammaqsee akka isaan dhufanii ushuu baratan nan gorsa. Baay'ee gaariidha. Baay'ee namatti tola. Lata maarree geessitii ijoollee wajjin barattoota kaanii wajjin wal barsiisi. Sagantaa torbanii kana immoo bakka mul'atutti naaf maxxansi. Tole maaster. Jabaadhaa. Avanjo. Meeta bakkeessan naaba. Al tokko isin haasofsiisuu barbaadeen ture. Waan ani isinitti himuu qabaa. Duudha. Fuulli kee baay'ee jijjiirameera. Nama baay'ee ariifi xiqqaatee fakkaate. Maal taate rakkoo jiramu? Maal seetani? Nama wayii akkanaaf reebdan barbaadeen ture. Duudha. Qarshiin jiraannaan miti nama miti. Leenca lubbuu qabu. Leenca isa jabaa isa anfaarroo qabu. Adeemsinee lubbuun isin qabuu dandeenya. Hojii keenyaaf. Waa'ee qarshiillee waa tokko hin dhiphatinaa. Ergama isinitti kenname qofa fiixaan baasaa malee. Qarshii amma isin feetan isiniif kennuuf ani yoomiyyuu eeyyamamaadha. Duudha. Nuti hiriyoonni kee utuu si bira jirru. Eenyu? Kan akkas gaariidhaan wanta dhabdee fuulli kee akka jijjiiramu si godhe kun nama akkamiiti? Nutti agarsiisuu dandeessaa? Amma fuula kee duratti daakuu bubbee buutee samii keessa saba caaftee isa goone siin immoo gammachuudha sammuu kee bashannansiifna. Tol. Isinumtiyyuu beektu lammiidha leenjisaa godhu ammallee isinittin hima isiniin jedhas waa'een qarshii ana ilaallatu hojii isinitti kenname fiixaan baasaa malee qarshiin isin jettan kun kana Duudha. Dubbiidhaan akkasuma amma kana nu dhiisiti hiriyoota kee wajjin dilbii bashannanaa deemee bashannana. Ayyee hiriyaa jechuun silasii kan gaafa du'aa oolan waalee gadoodaa galu qofa osoo hin taane
kan gaafattiinis wal barbaadee waliif galuudha. Kana akkasiin gootan immoo shakkii tokko illee hin qabu. Lata maal inni harramoo callisuu liqimsitee dhufte? Nan callise minii feenati ofumaati rakkoo maalii jiraatteeti? Sababa malee akkasii yaada hin baddu. Maaliif rakkina keenatti hin himattu? Dhiisi kun wanta madaalii kaasu miti. Naaf galeera. Duulaadha miti? Dhiisi waa isaa homaattuun lakkaa'in duulaa akka inni dhufetti ofirraa deebisuuf hanga'umsa qabaati. Ani waa'ee koof jettee akka ati namaa jiru wal loltuu hin barbaadu. Ala geessaa feenati. Nama tokko tokkotti kabajni sodaa itti fakkaata. Kanaafuu duulaa akka inni dhufetti keessummeessuuf murteesseera. Irree guddina lubbu guddina seerani. Dhiisi maal olatii ko qindeessaatti ni maati. Feenati. Qindeessaa dhiisi. Maatii isaa iyyuu na ga'uun anatu beeka waa isaa. Abaabu turii meen tokko. Maalidha waansa kanatti akkasii jitee na waamte maraattee moo machooftee? Feenatiin barbaadeen ture eessaa akka isheen jirtu natti himuu dandeessaa? Garaan si hacitu feenatiif lataan wajjiniin jiru garaan murtii hin qabne diina abbaa ofiiti jedhu Oromoon gaafa mammaaku. Maal jechuu keeti? Dhageesseet afaan Oromoon sitti hime feenatiif lataan wajjiniin bashannanaa jiru ammoo dhageenye dhagaanan. Eessa jiru isa? Osoo waa isaanii dagatteessii wayi. Feenatiif lataan baay'ee wal jaallatu. Jaalala isaan walii qabame jaalala dhugaa dhiisuu si wayi. Isi abbu maal haasofte kuni ati immoo yoomii kaatee abukaattoo isaanii taate kanasii lafaa kaatee isaaniif caraantee jitu. Arraba kee kana keessatti dachaaseen hodheesiif gabaabsa yookiis sirraa mureen allaattiif gumaacha. Hokkisaa akka giixaa sobdee lafa dhiitta badaasii. Walitti dabaleen dachee kanarraas si dhabamsiisaa. Amma moo jettee shamarree loluu jalqabdee aadaa Oromoon cabsiin Oromoon safuu beekaati. Kun nama safuu beektu fakkaatti. Kottamma hin deemnaati. Kotta. Duula feenatii fi lataan kuundooti. Siin mucaa sooressaa diddee lataa mucaa hiyyeessaa jaallachuun ishee baay'ee nama dhiba. Siin feenat bishaan si jala yaasteetti intalli kun. Maal jechaarta? Maal jechuu keeti meeresa? Eeyyen kuundooti arguu namanuudha jedhaniiti ilaali kunoo. Mucaa kana yoom maal godhe anaaf wayyaa? Dhiisi atis shamarree biraa barbaaddan shamarree hedduu jira caaltuu boontuu siifan fa'aa osoo jiranii ati feenat qofa jetta. Nan beeka warri kun hundi akka isaan jiranii. Waa'ee koonii beektee dheeyyaada. Anaan xiiqiin dammarra natti mi'oofti. Bishaan xiiqiin moo udduu cuqqaallatanii dhugu. Hin dhiisun. Dhiisi siin jedhee dhiisi. Dhiisi. Maal taate dhiisi. Dubbiin kun gaariin ta'uti. Duula dhiisi. Feenet al tokko si barbaadeen ture. Waan na barbaaddu kun qabu. Narraa deebi obbo. Ammoo si arguu ni nan fisiiseera. Anaafatti waan xumurree hin qabdu. Ati kan koo ta'uu qabda. Moo mucaa hiyyeessa bututtuu kana anarra caalsifatteeti. Siin of kabaji. Atis qabeenya hin qabdu. Qabeenya abbaa keetii hin aadatin. Jaalalli jaalalaa malee jaalalli qabeenyaan hin qabu. Lata dhiisi. Duula maallaqa kenna qishaangulliitii suuqii irraa bitadhu malee jaalalli nama jaalalaa barbaada. Amma immoo jala mureen sitti nama tokko jaalladheera. Lataa dhiisee siin yoomiyyuu jaallachuu hin danda'u. Kanaaf utuu nu dhiistee sii wayya. Feenet waa tokko sitti himu jaalalti jaalallee jaallatte jedhee humna dhiifama namaaf godhu miti. Kanaaf anis sin dhiisu humnaanis jaalalaanis jaallattus jibbitus na jaallatta. Siinim callisii qoma dhiibuu dhiisi. Dura akkatti shamarranii naasofsiisan barime. Naanni kuni. Lata waa'ee kootiif jettee akka ati miidhamtu hin barbaadu. Kanaafuu furmaatni kana anaaf ati walirraa fagaachuu si qabna. Akkasiin jechuu kootti nan gadda. Garuu homaa gochuu hin danda'u. Jaalalli keenya asirratti dhaabbachuu qaba. Feenat maal naan jetta? Aduun lafee fabdatan turuutti caba jedha Oromoo yeroo mammaaku. Adaraa kee jaalala kootti balbala hin cufatin. Jaalala dhugaa qulqulluu akkan siif qabu beekta. Lata
anis baay'een si jaalladha. Garuu miidhamuu kee hin barbaadu. Kanaaf atis utuu na irraanfattee siif wayya. Feenat qaroo koo jaamsitee na deebin. Rabbiif jedhi ati hiikaa jiraachuu kootiiti. Maaloo hinaaftota keenya hin gammachiisin. Rabbiif jedhi sin kadhadha. Lata feenetiin dhugaa ishee jette tarii deebuu dandeessi yeroo kenniif obsi lata maalo. Feenat garaa jabaattee na dhiistee adeemte jechuudha. Dhiisi lata feenetiin garaa ittiin si jibbitu hin qabdu. Sababa isheef jettee akka ati hin miidhamne barbaaddeetudha. Atis tasgabbaa'i gadduu hin baay'isin wanti hundumtuu hin sirrata lata obsi maalo. Feenat waa'ee lataa garuu garaan siin jibbu badii isaa malee akka si dabaa jirtu sitti hin dhaga'amu. Lataan baay'ee si jaallata. Jaalalli siif qabu jaalala dhugaa. Abaabo maal gochuun danda'a jetti. Waa'ee kootiif jedhee diina horateera. Anis kana caalaa miidhamuu isaa waan hin barbaanneef utuman isa jaalladhuun ciniinnadheen isarraa fagaadha. Waanuma fedhee fi mudannoo si mudatu waliin wallaansoo qabutu sirra ture malee lataan dhiisuun kee murtii gaarii natti hin fakkaatu. Maaliif yoo jettee nama jaallatan dhabanii jiraachuun baay'ee rakkisaadha. Kan afaaniin jechaa jirta malee onnee keerraa natti hin fakkaatu. Amma ani fi lataa waliin jirrutti duulaan lataa miidhuu irraa duubatti hin deebi'u. Kanaafan isarraa fagaachuu murteesse. Tarii guyyaa tokko walitti deebi'uu dandeenya abdii hin kutadhu. Jabaadhu hiriyaa koo. Daraaraa gaarii kutachuu qoree hedduu keessa darbuu qabdu. Waan hundumtuu yeroo eeggata malee akka sirratu immoo abdiin qabu. Sababni isaas harri bor miti waan ta'eef. Ta'uu danda'a.
Wah. Riyoota koo asii koo neetuma waan luuqatanii si tokko sotaan. Waan malee dhugamu. Qarshii duulaadhaan ittiin dhugaa ittiin nyaachaa akka garaa keenyatti ittiin bashannanaa jirra. Kan nu hafu namtitti inistiraaktar lammii jedhaniin sana akka walii galtee keenyatti hunkuteessudha. Ga'umsi namitti hamma odeessan amma jedhan ga'u dhiisuu mala. Garuu immoo waa fedheef qophiin keessan nu barbaachisa. Kanaaf akkamisin qophii qabdu. Waanuma fedheefu duulli amma oduun gahu akkuma jedhan sana ta'uu mala. Ta'us ani gama kiyyaan qophiidha. Isinoo. Weel akkuma inni jedhu amaanaa guddaa duula harkaa fuune qaba. Galmaan gahuudhaaf nutis gama keenyaan waan barbaachisu hundumaa raawwachuudhaaf haalaan qophii waan nu dadhabsiisu tokko illee jiru. Garuu haga ammaatti waan nu hin beekin jirru namicha kana eessatti akka argachuu dandeenyu hin beekin jirru. Isin keessaa namni namicha kana eessatti akka argachuu dandeenyu quba qabu jira. Akka dhanni achitti daakuu goonee san bifnetti. Tole gaarii. Namtichi kun yeroo baay'ee bakka gaaddisaa fi magariisa uumamaa qabu deemee boqochuu fi taa'ee dubbisuu jaallata. Kun immoo nuuf hiree gaariidha. Harri maarre achumatti dhannee jireenya isaatti goora goonee gochuu deebina. Akkasaadhaan waan baay'ee gaarii natti fakkaata. Bakka bulchiisaa bakka inni itti boqotu erga barree nyaata qophaa isaanii irraa nyaachuu nutti fakkaata. Akkasumatti bakka bulchiisaa barraan mana keessaa ol seennee akka allaattiidha akkasitti alanfannee kunuunannee kunuun furee guddaa. Kanaaf anis gama kiyyaan qophiidha. Akkana malee jannatamu otume. Gaarii bakka inni oolu bakka inni bulu erga barree amma hojii keettee bakka kutuun hojii jiraata. Har'a nu kanaa kun hojiisi haasaa jirti. Garuu nu keessaa namni tokko seesee booda deebi'ee argamee jennaan booda lammii qophaa'e tokkoon kee akkan seenne dagatin. Dhugaa kee jette. Dhugaa jette malee. Na dhageessu miti. Amma haala kanaan bashannannee sirriitti amma immoo sirba keenya muuziqaa keenya banannee sirbuu qabna. DJ cufi nurraa cufi yaasee keenya sirbina nurraa cufi amma nurraa yaasee sirbina. Na dhageessu miti sirrii gara dhiichisnee galuu qabna. Sakkan keenya. Isa kan keenya wallaggaa dirbinaafuu. Yaase raka. Kormi goobe. Nyaata maddaare. Loon sitti booye. Afaramtaare. Wallaggaa buuna. Biyya gootota. Qabsaa'oo isaanii. Seenaa dubbata. Abishee garba. Gooticha saba. Abdiisaa haqa. Baara jingara. Baara geesse. Mariste, Marayatu, Mariste. Boja! Boja! Dubartiin kun qalbii jijjiirratte jechuudha. Akka isheen na jaallattu an duraanuu bareera.
Silammoo ana bojaattee uggaraa jabaata. Anoo beeka. Ayyaa dhalata. Qalbii jijjiirrachuu keetti baay'ee gammadeera. Akkati guyyaa tokko tole naan jettu immoo garaan koo una shakkeera akkati na jaallattu jakee irratti beekama. Kun immoo kana si abjuun bara beelaa buddeen jetti. Ageessa jaamaan isa bara iji isaa ilaaluu dubbataa jedhani. Ati suma yaadanillee ajaa'ibiraafan si bira dhufe. Taa'iboo jaamanaan jechaa hirtaareeti. Simannaa moo jaamaa wayyuu iji kee kanaan moo dubartii ilaaluun malee bu'aa maalii ittiin buuftee beekta? Jikeedu yoo isin achiiti isin mo'oo keessan asiin kottu achiin kottu jechaa daddarbachaa deemtan ijatti baasanii ilaala malee inni isaare jabbaasaa qabuuti. Mee waa si gaaffu? Maaloo boja dhugaadha waanuma si gaaffu. Ati mee iji kee kun borooma dubartii irraa hojjetame anoona shakke yoo dubartiin sitti dhufte utuu fuula isheen ilaalin iji kee boroo irratti lafa dha meenatti boroo kana irraa hojjetame siin jedhe. Kan kollee ta'u kan kee immoo arrabni kee arraba reettii irraa ta'uun isaa nafunan shakka. Maali? An kollee yoo fedhe ati mee arraba kee kanaa tukka koo xinnoo ishee baratteetta ta'e paartii siyaasaa dhaabbattee filannootti dhiyaattee mootummaa taata turte. Namicha dabadhu. Amma ta'e gaa yaada keetti bira qabdee ati hin baranne juujuudha maayimii jettee naa arrabsuu keetti adabadhu siin jedhe. Akkas jechuu koo miti. Akkamire. Utuu paartii siyaasaa dhaabbattee dorgomtee moota arraba kee kanaan hin jedhe. Si warri jiran immoo yoo nuti xiqqaatanii kan hojiitti bu'aa buusu dhabne malee hojiitti hiikee bu'aa buusu dhabne malee. Arrabni isaanii buna kaa'ee danfisa yoo laalte. Si anta baay'ee elektirikiif dubbii siyaasaan jaallu amma oduun na qabdee san dhufeef na irraanfachiisin mee badaadha. Dhugumaanii fataroo wal agarru maaliif akka ijoollee dabaloo wal qoccollaa garuu jagee irratti immoo beekamaam akkana jaallattu. Jagee irraan argamu. Nyaattee barte maaliifta si amma sadhiisi ilaame dudda koo kana keessa waraanee walitti na dhukaasa. Amma kee baala isa qoricha ta'uu qabdu sana na argitaa laata. Ay harka koo si fidee rabbi harka koo si fidee ani qoricha kana koo yeroo baay'ee qoricha kana nami baay'een qoricha kootti fayyadamaa ture dur amma garuu inni kaan mana amantaa hidhee deema inni kaan mana hospitaala hidhee deema garuu kan amma qoricha kootti ga'uun jiru siinis rabbi harka koo si fideera. Harki kee acitu siin jedhe. Harka koo si gashee amma akkam na godhetti. Maaloo nan gaafatin aryee moolti dhukaasan siin jedhe. Uma dhukaasa. Moolti dhukaasa. Uma dhukaasa. Qorichaan si keessaa dhukaasan immoo. Ishoo. Hin shakkin. Kanaafan sitti meemini. Haqeensii fida garuu maa inni beektaa. Inni gaa kositta dhima. Namichi kun immoo kanuu. Maadha beektaa koo egaa. Naannaa gaa achumatti natti min jedhe. Egaa kan dadhabbii kooti. Haadha kooti kan doobbii lama osiin dhabu maal abbaa isheetti. Isa miti booddee haasofna haqeensii fidee dhufa. Haa ta'u qorichi cimtaa argamu. Siin fida. Maal doobbii lama guddaa ta'e. Caccabaa wayiidha. Qilleensa naannoo kanaa baay'een jaalladha. Magariisummaan isaa baay'ee ofitti nama hawwata. Naannoo kana yeroo dhufu boqonnaa guddaa keessa kootti dhaga'ama. Dacheen keenya akka kana lalistee magariistee gaafan argumoo keessa kootti gammachuu guddaa natti dhaga'ama obboleessa koo. Atis naannoo kana daawwachuu dhufte natti fakkaata. Nagaa namaaf kenna. Bakka kana jaallachuu keenyas jaallanneera. Gaariidha.
hiriyaa keenya duulaa mana leenjii keessa ari'uu keetti har'a ni gaabbita si gaabbisiisna. Dhiifama boleessa. Dhiifama. Duulaanis ta'e namni kan biroo kamiyyuu mana leenjii keessatti naamusa cabsee argameennaan gorsa isaaf kennamu hin fudhatu yoo ta'e xumura irratti adabamuunsaa adaba isaaf kenname hin fudhatamu yoo ta'e immoo ari'amuunsaa waan hin oolledha. Namni kamiyyuu kana jala muree hubachuu qaba. Akka kanatti yoo bootte gaariidhatis. Eenyu seete? Duulaan hiriyaa keenyaadha. Isa mana leenjii keessa ari'uu keetiin fuuldura yeroo 1,000 irra deddeebitee yaadutu sirra ture. Irra deddeebitee yaaduu innati jettu kun gaariidha. Haa ta'u malee garuu duulaan nu dhaga'uu hin dandeenye. Yeroo baay'ee gorsinee yeroo baay'ee itti himnee nu dhaga'uu hin dandeenye. Kanarraan kan kee adeemuu danda'e. Atis taanaan akka hiriyaa isaatiitti gorsa isa deebisu. Daandii isaa kanarraa gorsa isa deebisee gara naamusa gaariitti isa fidu isa gorsuu qabda malee daandii isaa kanarratti gara amala badaa kanatti isa jajjabeessuu hin qabdu. Yoo akkasitiin na hubatte gaarii natti fakkaata. Akkanatti hiriyaa koo wajjin jiraadhu na gorsuu hin dandeessu. Har'a garuu bakka kanatti kan argamne akka ati duulaa mana leenjitti deebistu miilla keetti kufuu osoo hin taane funyaan kee qabnee duulaa mana leenjitti si deebisisuufidha. Kan ammoo ni agartaa goonis itti agarsiisna. Hin dhaadatin. Ni amanta. Hin dhaadatin. Tasgabbaa'e obboleessu. Dubbiin eenyuuf hin tolu. Humna fayyadamuunis mancaasuu yoo ta'e malee ijaaruu hin danda'u. Wala hubannu karaa nagaa dhimma kana furuudhaaf waliin mari'annu afaan waliinii dhageenya yoo mari'annee dubbii kana gara gaariitti deebisne gara nagaatti deebisne nuuf wayya. Akka kanatti wala hubannu. Atoo marrimmaan koo akka kanatti gubatu tu qalbiin koo akka kanatti gubatu yeroon taasisii wajjin mari'adhu qabu. Har'a gatii kee tokko tokkoonin lakkaa'ee siif kennisiisa. Amma kana immoo godhee gooteen sitti agarsiisaa ni agarta. Tasgabbaa'e obboleessoo tasgabbaa'e. Dhimmi kun dhimma xiqqoodha. Utuu ol kaasnee inni ilaallu ta'e gaarii natti fakkaata. Kana miti waan kanarra axareeraaf walxaxaa ta'e iyyuu mari'annee hiikuu hin dandeenye. Nuti bara akka beektotaatti akka nama bishaateetti yaaduu qabna. Jaarraa 21ffaa keessa teenye waan xiqqoo irratti wal loluu hin qabnu. Gaariidha. Rakkina marii keetiin qabu obboleessa ko. Si agarsiifna. Amma gatii kee tokko tokkoon lakkooftee harka keetti fudhachuutiif qophaa'i. Tasgabbaa'i. Obsuu wayya. Wal gorsuu immoo wayya. Ammayyuu taanaan yeroo qabna yoo mari'anne gaariidha. Akkanuma sii dhaama. Ta'uu baannaan wanti booddeedhaan dhufu gaariin ta'a.
Ani fokkorsuu kee kana amman sirraa galchutti yoomiyyuu hin boqodhu. Kanaaf kottu sa'aatii mana barumsaatti baanutti dirree kubbaa irratti wal ficcisiifna dhugumaayyoo dhiira taate immoo. Guyyaa salphina kee ofitti saffisiisaa jirtu. Onnee kee of tuulmaan bokoo kee kana yoonan si keessaa hin cuunfine ani lataa miti qaba. Baay'ee hin dhaadatiin si akka leenca qullubbii qabatteettan caccabsee si alanfadha. Si lubbu koo lubbuu sin biraasee ta'e arraba kee dabadhu. Keenyas maaliif akka isheen si jibbitu?
amma reefu naaf gale. Ati jechuun bukoo beektamni bukoo. Maqaa ishee akkanatti hin dhoofne isheenis atis gatii keessan tokko tokkoon isiniif baasa. Galgala yeroo jennetti achumatti wal argina. Eenyu akkan ta'eef eenyu akka taatan isin hubachiisa. Hin jarjarin kaa. Anis guyyaa kana hawwiin akkan eegaa ture sittan hima. Kanatti salphattus harka koo keessattidha. Naamusiif kabaji dhala namaatiif ta'u maal akka ta'een sitti agarsiisa. Warra mana haadha lata. Mana haadha lata. Boj. Oh. Si, tai. Qorichicha na argite? Maalsi maalin nama giiftii goosii wanta dhabu tokko jira. Ani osii argeera. Joore bosonaan bosonatti darbee sii fideen dhufe. Ana joorsu, ana joorsu. Ela isa kana dibataa waliin mattee qullubbii jimbilaa waliin mattee dafatteetu dukkana keessa teessee sinii tokko tokko dhudda ganama ganama. Maalin diba jaallatu moo? Amaluma qorichichaadha. Qorichi koo akkasuma cimaadha. Kana immoo anatu dibataa waliin makee dhaqee ittiin sii sukkuuma. Maalinni nama Debraan ta'u? Abbaa manaa qabdu katu abbaa manaa qabaattee abbaa manaa namaa sukkuuma amma waanuma sii sukkuuma. Baacaa jiraa kun? Dhuguma siin jedha. Qorichichi baay'ee cimaadha takkana hin danqisiise si keessaa gashi. Haa ta'u haa ta'u. Kai gaa qeensii sukkuuma. Oolu ishee kana qabbume. Tole. Amma gaa karaa keetitti qajeelu. Qeensii sukkuumee deema. Qajeelli siin jedhe. Maali kun hin jedheen? Maali mataan kee immoo sitti ka'ee amma walii galleen turreen ifate. Gadi mataan kee sitti ka'u. Kai deebina irraan jedhe. Maal taate immoo walii gallee rabnii ka'ee qeensii sukkuuma. Karaa kee qabadhu. Karaa kee qabbuu siin jedhe. Qeensii sukkuumuudha. Karaa kee qabbuu. Ana balleesse. Utuun qoricha isaa massaaqanii moo masfaaqaniidha wal jaallachiisu sanatti godhee kenne ta'e natti marmiti turte miti. Anatu of ajjeese maalan godha.
mo'achuudhaaf gara dirree seenuu qabda. Maarshaal artii kan barattuuf kutannoo guutuu qabaachuu fida. Agartee mo'amuu ooluudhaaf utuu hin ta'in mo'uudhaaf yeroo hundumaa falmachuu qabda. Ofitti amanamummaa kee guddisi. Ofitti amani. Jabaadhu hojjedhu. Hin dandeessa. Sirriitti hin dandeessa. Akka dandeessu of amansiisi. Sammuu kee mo'ichaaf qopheessi. Hin dandeessa laata? Hin dandeessa. Jabaadhu. Waraanicha injifannoon turureera. Lata kutannoof turannoo natti qabatti hedduu sitti booneera. Jabaatanii shaaqallaan mo'achuun akka danda'amu sirraa baratteera. Lata dhiifama naaf godhi. Addunyaan kun gara jabeettiidha. Namaaf hin iltu. Kanaafuu yeroo hunda jabaannee hojjechuu qabna. Ammas wallaansoo keenya hin xumuramne. Kanaafuu yeroo hundumaa xiyyeeffannoodhaan tarkaanfachuu qabna. Arraas argamuun kee injifannoo na gonfachiiseera. Feenatis hunda caalaa nyaata osoo hin taane jaalala keetu humna naaf ta'e. Galatoo Feenati waan hundumtuu gaarummaadhaaf ta'e. Garaa kee guutuu dhiifama naaf godhee. Nama mani Feenati ani yoomiyyuu garaasitti mufatu hin qabu. Dhiifama sii godhe. Dhiifamni naaf haa godhamu. Dula, kai. Kanatti dhiifama gaafachuu qabdu ana qofa miti, leenjisaa qofa miti. Barattootas jiran marrayyuu dhiifama gaafadhu. Isaanittis balleessiteetta waan ta'eef. Hundumti keessan akkanatti gadditan hubadheera. Keessumattuu lataa baay'ee gaddisiiseera. Amma badii koo hubadhee wanta naaf galeef dhiifama naaf godhaa jedheen isin gaafadha. Egaan barattoonni hundumtuu akkuma isin argitan Duulaan badii isaa manee dhiifama nu gaafachaa jira. Kanaafuu dhiifama namni gaafatu immoo nama beekaa. Akkamii dhiifaman gootuufi? Dhiifama godhaadhaaf.
Duula nuti wal loluu hin qabnu waliif loluu qabna malee kanaafatti yoo tokko taane humna arganna yoo nuti wal lolle immoo alagaan immoo attam nu haa miidhure. Dhugaa kee jette lata loon abbaan gaanfa cabse ormi ija jaamsa akkuma jedhamu nuti tokko taane tokkummaa keenya jabeeffachuu qabna. Baay'ee namatti tola. Dhiifama gaafachuun amala nama bilchaataadha. Dhiifama namaa gaafachuunis amala nama qaroomaadha. Milkoomneerra jechuudha. Akka kanatti walii gallee deemna innaan karaa dheeraa deemuu dandeenya. Baay'ee namatti tola jabaadhaa.